Amiin. Amiin jaalatamtoota maatii Waaqayyoo kan taatan Waaqayyoon kan isin jaalatu isinis Waaqayyo kan jaalattan maqaa Waaqayyootiin akkam turtanii akkamiin yoona eegdanii akkamiin sa'aatii kana eegdanii amiin amala isaatiin galateeffatamaa kan ta'e Waaqa waaqotaa gooftaa gooftotaa mootii moototaa kan ta'e maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf haa ta'uti. Egaa karaa miidiyaa garaagaraatiin haala kabaroo ittiin rukuttaa, haala qabiinsa kabaroo, haala kamiin akka rukutamu ilaalaa jirra, dhagahaa jirra jechuudha. Egaa namni tokko kabaroo yoo rukutu tokkoffaa hiika isaa beekee, iccitii isaa beekee yoo rukute bayeessa ta'a, gaarii ta'a jechuudha. Akka mana amantaa Ortodoksii Tawaahidootitti kabaroon ga'ee guddaa fi iccitii guddaa kan of keessaa qabudha jechuudha. Kabaroon fakkeenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan fakkeeffamudha. Kabaroon kutaawwan yookiin qaamolee garaagaraa akkuma qabaatu hiika mataa mataa isaatillee kan qabudha jechuudha kabaroon jechuudha. Egaa qaamota kabaroo keessaa inni tokko kutaa bal'aa qaba. Fakkeenya waaqummaa kan argisiisu yoo ta'u, inni kunis immoo arjummaa isaa, dhiifama isaa, gaarummaa isaa, araara isaatii fi barri bulchiinsa isaa kan dhuma hin qabne ta'uusaa kan nu yaadachiisu jechuudha kabaroon. Akkasumas immoo kabaroon kutaan gara inni dhiphaa sun immoo amalamummaa namummaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan itti fakkeeffamudha jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos samiirraa bu'ee haadha teenya qulqulleetti dubree Maariyaam irra dhalatee dhiphinaa fi makaraa hedduu yookiin qormaata hedduu dabarsuudhaan kan itti fakkeeffamudha jechuudha. Kitaaba qulqulluutirrattis waa'ee kabaroo bal'inaan dubbatee jira. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 haga 14 yoo dubbifne ni arganne jechuudha. Kabaroon tokkoon uffanni irratti uwwifames hiika mataa isaa kan qabudha jechuudha. Fakkeenya yoo fudhanne uffata kabaroorra yoo ilaalle uffanni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irraa kan irra jiru sun jechuudha. Yuudoonni irraa baasuudhaan carraa buufachuudhaan asiif achi kabaluudhaan uffata isa diimaa sanii tuwwisuudhaan kan itti fakkeeffamudha jechuudha. Yeroo awwaalamus kan ittiin gannazan yookiin uffata yuudoonni ija isaa hidhuudhaan jechuudha. Kan ga'ee adda qooddatanii ittiin taphachaa ture sun isaanis ni fakkeeffama jechuudha. Yeroo isaan itti qoosan uffata saniin jechuudha. Isa saniinis ni fakkeeffama. Teemni sun immoo teemni kabaroorra jiru sun immoo kan ichirratti kan jiru sun immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo yuudoonni rukutan yeroo dirmamuu isaa dugda isaa irratti dirmamuu mul'atuun kan fakkeeffamu jechuudha. Fakkeenya qaba jechuudha uffanni kabaroorra jirus jechuudha. Kanaaf namoonni hiika kabaroo osoo hin beekin asiif achi ittiin marfachuudhaan kan ittiin argisiisan kun sirrii miti jechuudha. Kanaafuu yoo yaadatan kabaroo yoo rukutan dhiphuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hiika kabaroo, iccitii kabaroo beekanii rukuteessa jechuudha. Kana yoo beekan iccitii kabaroo baraa deemu jechuudha. Kana yoo hin taane faayidaa maleessa ta'aa deemu jechuudha. Kanaafuu kabaroon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo fannifamu yookiin immoo haada ittiin hidhasaniin illee kan itti fakkeeffamu jechuudha. Egaa kan beekuu qabnus iccitii kabaroo beeknee deemuun nurraa eegama jechuudha. Kabaroon kan rukutamu zim jedhameeti miti. Kabaroon keessi isaatillee hiika qaba. Yookiin cirracha achi keessa jiru sun jechuudha. Cirracha 3 ta'uu danda'a, 1 ta'uu danda'a, 5 ta'uu danda'a. Kanaafuu akka mana amantaa keenyatti hiika mataa isaa qaba jechuudha achi keessatti jechuudha. Fakkeenyaaf iccitii 3 ta'uun isaa fakkeenya sadummaa Sillaaseetiin kan fakkeeffamu yoo ta'u, 1 ta'uun isaa immoo tokkummaa Sillaaseetiin kan fakkeeffamudha. Kabaroon tokko isaa keessatti cirrachi 5 jiraachuun isaa immoo iccitiiwwan mana amantaa 5niinis kan fakkeeffamu jechuudha. Kana beekutu nurraa eegama. Akkaataa kabaroon ittiin dhaamus yookiin immoo rukutamus beekuun nurraa eegama. Kabaroon yeroo dhahamu akkuma yeroo faarfannu bitaa irraa gara mirgaatti harka keenya ashabashamnu yookiin immoo sochoosnu kabaroon illee haala saniin ni rukutama. Hiika mataasaa qaba waan ta'eef jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Haannaa irraa gara Qiyyaafa irraa immoo gara Phiilaaxoositti yeroo isaa asiif achi daddarbuudhaan rukutasan isa san yaadachuudhaan kan rukutamu kabaroon callisameetu ofiin marsanii akka barbaadan akka kaasii kan darbatamu miti kabaroon yaa saba Waaqayyoodha. Osoo hubannee ilaallee maal fakkaata laata? Akkasumas yeroo kabaroon rukutamutti garanaa fi garasitti asiif achi keenya daddarbuu keenya callifamee miti suuta jedhamee kabaroon kan rukutamu makaraa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos arge isa san yaadachuudhaani.
Kanaafuu kana beekanii kabaroo rukutuun namarraa eegama. Kabaroon kabaja qaba yaa saba Waaqayyoo. Kabaroodhaaf kabaja kennuun namarraa eegama. Callifamee miti akka barbaadan akka kaasii mataarra godhatanii yookiin tikashaarra godhatanii yookiin asiin akka qilleensi bubbee raasu yookiin immoo digirii 360 irratti naanna'anii miti jechuudha. Kabaroo seeraa fi sirna mataa isaa qaba jechuudha. Kanaafuu kana hubachuun nurraa eegama. Kabajni kabaroo maali yoo jenne keessaa kabaja kabaroo keessaa tokko gooftaan keenya Yesuus Kiristoosin yaadachuudhaan kabaroo rukutuutu nurraa eegama. Sodaa Waaqayyoo qabaachuudhaan kabaroo rukutuun nurraa eegama. Yeroo dhoofnu seera isaa eegnee rukutuun nurraa eegama. Kabaroo baannee daangaa malee utaaluun nurraa eegamu. Isa kanarraa of qusachuu qabna. Uffata sirna qabeessa uffannee kabaroo rukutuun nurraa eegama. Shamarranis mataa isaanii seeraan hidhatanii dhiirris immoo rifeensa isaa sirreeffatee uffannaa isaa sirreeffatee kabaroo rukutuutu irraa eegama. Egaa dibata garaagaraa dibannee yookiin immoo qaama keenya keessaa kanneen akka hidhiyaa ta'u iddoo garaagaraa ta'u seera kabaroodhaaf hin barbaachifne goonee kabaroo rukutuun nurraa eegamu jechuudha. Kabaja isaa eegnee rukutuun nurraa eegama. Yeroo lafa goonus lafatti darbuu hin qabnu suuta jennee lafa godhuu qabna. Yeroo rukunnus seeraan ala rukutuu hin qabnu seeraan rukutuu qabna. Hunduu sirnaaf seera qaba bir. Faarfannaan tokko akkuma sirnaaf seera qabu akkuma riitimii qabu riitimii isaa san rukutuu qabna malee riitimiin humnaa olii dhibbaa ol riitimiin isaa yookiin immoo dandeettii nuti riitimiitti kenninu sun sirbuu amma kana zooru jechuudha. Yoggaas naanna'anii humnaa ol godhan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos makaraa akkasiitii miti kan fudhate. Maaliif ni argina. Isaan garuu zooruudhaan yookiin tikashaarran yookiin immoo akkasin birroo ari'anii akkas godha kabaroo rukutuun kun seera fi sirnaa miti. Akka mana amantaa keenyattis jechuudha. Kanaafuu kabaja kabaroo kennuuf nurraa eegama. Waa'ee kabaroo yoo barbaadan kitaaba qulqulluu dubbisuun namarraa eegama. Seera ba'uu irratti dubbatee jira. Seera uumamaa irratti dubbatee jira. Faarfannaa Daawit irratti barraa'ee jira. Hubachuu qabna yaa saba Waaqayyoo kabaja kabaroodha jechuudha. Namoonni akkamitti akka rukutan osoo ilaalle baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Kanaafuu abbootonni yeroo kabaroo akkatti rukutamu kana beekaniiti moo gammachiiseeti moo kun iddoo cidhaati moo maaliif callisanii kan ilaalan yeroo sanitti foon gammachiisaa jiran malee lubbuu gammachiisan jiran akkatti naanna'aa rukutuun yookiin immoo baay'ee akka malee ariitiin naanna'uun dhuguma Waaqayyoo gammachiisaniiti immoo dhuguma foon isaa gammachiisan kana hubachuu qabna. Hiika kabaroo beekne iccitii kabaroo beekne kabaroo rukutuun namarraa eegama jechuudha. Yoo kanan taane ta'e kabaroo rukutuu sanillee dhiisuun namarraa eegama. Maaliif waan Waaqayyoon hin jaalanne waan Waaqayyoon gammannetti nuti kana raawwachuun nurraan eegamu. Keessawuu abbootonni yoo kabaroo rukutan ni argan. Eessatti akka isaan leenji'anii dhufan eenyu akka isaan leenjise an istaayiliiwwan kana yookiin gochaawwan kana kuni faashinoota keessaa isa tokko. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos adeemsa akkanaa kana teekinooloojii akkanaa kana akka gaarummaatti osoo hin taane akka doofummaatti fudhata. Maaliif adeemsa guyyaa guyyaan haaromfamu kana hin jaalatu waan ta'eef jechuudha. Maaliif yeroo akkatti isaan naanna'an kana kuni amaloota sirbaati. Kuni malee amaloota faarfannaa miti. Faarfannaa akkamii kan akkatti faarfatamu? Odoo sagaleen hin dhageechisne akkamitti faarfatamu? Egaa kuni sirrii miti. Kuni maaliif abbootonni mana amantaa tajaajiltoota akkanaa kana maaliif hin gorsine? Yeroo saniifillee saba keessattillee dubbannu hoo jiran sana booda maaf hin gorsine? Kuni deddeebi'ee maaliif mana amantaa keessatti mul'atama? Adeemsa akkanaa kun iddoo kamittuu mana amantaa kamittuu gara cubbuun nu geessa malee gara gaarummaatti nu hin geessu. Kanaafuu nutis immoo iccitii kabaroo beeknee hiika kabaroo beeknee kabaroo akka rukunnu fedhaa fi eeyyama Waaqayyoo nuuf